Burqaan dhukkubaa hamaadha. Every source of a sickness is the evil one. Isa hamaa ta'e seexanicha. And that evil one, Satan. Biqilaa abbaan koo inni waaqarraa hin dhaamne kamiyyuu. Whatever my God in heaven has not planted, hin buqqaa'edha macaafni. in your life shall be uprooted, as it is written in the Bible. Warri amantanarra fuutanii hin galtan. You will never take it home today if you believe. Na keessaa buqqaa'edha namni tokko. Shout, it will be uprooted out of my body. Dear viewers all over the world, now is a prayer time with the man of God, Prophet Maseret Taye. We have a cloud of witnesses who were helped by joining the prayer through different media access. As it is written, as many as touch him were made well. If you were suffering of asthma, diabetes, hypertension, if you have an appointment from hospital waiting to be made a surgery, or discouraged by that bad report of a doctor concerning your health issue, if you are suffering any veiled and unveiled sickness or any life bondage, now is your time of visitation. With God, nothing is impossible. For the power in the name of Jesus Christ is able to change your trash into treasure, your test into testimonies, your miseries into miracles. For the distance will never limit the healing power of God. As the prophet usually said, there is no great problem but great God. To drop that crunch and walk, to rise up from that sick bed, to restore your spoil. As you're watching miracles happening right here, be in faith and be in spirit. Join his word of prophetic declaration. As you're solved, let us see your thanksgiving. As you're blessed, let us hear your testimonies. Don't forget to send us your feedback. Remain blessed and stay tuned. God bless you. Nagaan sifata'u. Ameen. Maal taate? Nan kufee mootorirra. Maal kee caccabe? Asitti na buqqee addaan naa dhidhiibame. Asitti buqqee naan jedhan. Inni kun? No. Gaafa sanbata. There was no man of God is ministering this young man who suffered a bone break at his shoulder joint. Keep watching. He was suffering of this bone break since the last Sunday.
Keep watching as man of God ordered him to be released. Kasul, nama sawaldu. Keep watching. This is Galateeffannaa fi Waaqayyoon. Bilisabeeraan bilisabeera ani fayyeeraan bilisabeera ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera Achis bilisa baa kana mantan. Warri ilaaltan harka Achis keessa bilisa baa. ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera bilisabeera Hin galateeffannaa fi Waaqayyoon. ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera bilisabeera ani fayyeera bilisabeera. Sila akka kee akkas gootee ol kaasuu hin dandeessu. Danda'u namanna ciibsa tureyyuu. Namatu si qaba. Eeno. Amma yeroo si kadhatamu maaltu sitti dhaga'ama? Amma akka bidda wayii nagaya galee harki koo na gadhiise. Harka kee joosa akkas Meer gochaa. wayyaan kee. Wayyaan koo garraa jira. Naa fideedhiin. He was expressing what he felt as man of God touched at his forehead. Kaadhu wayyaa kee fuudhee ofuma kee. Now he is able to put Ofuma kee on uffadhu ofuma kee. his clothes by himself. Yaa. Duraan akkatti ofii gaafachuu dandeessu. Danda'u. Namanna Nama ciibsa si tuffisa. Namanna You are tuffisa. free, you are free. The man of God declared Shan his bilisabeera. freedom. An fayyeera. Keep watching. This is another ministry. Yoom cabdi? Jeffiteera Maaltu si cabse? naan kufe Kai bilisa amma. This was Qaxxadhi. a woman suffering of this Maaltu si keessa darbe amma? abidda Eh? abidda Hey! since the last 1 month. Free. You are free. Kai. The man of God declared her freedom that she Okay. is free. Tokko lama fuula kee dura. Bakka. an bilisa She is confessing, an fayyeera I am healed. cabni koo hafeera an fayyeera I am an healed. fayyeera I am an healed. fayyeera Hin galateeffannaa fi sabni harka keenya walitti buufne. an fayyeera ani kameera an fayyeera ani kameera I am cabni healed. koo ooleera No more an bread. fayyeera No more broken. an fayyeera I am healed. an fayyeera I am healed. an fayyeera I am healed. waaqayyo na hiikeera God has released me. Keep watching. This is another ministry. Tas Keep gara watching. gadhiisi. Qaxxa deedeemi. Qaxxa akka duritti qaxxa dhiiga olichaan. By the power of the blood of the Lamb. And the man of God declared the freedom of this man again. Maal taate amma? Amma maal taate? Amma harkuma koo keessa shurururu na jedhe. Harka koo keessa shurururu na jedhe. Sororor. Maa inni kaasol. He was expressing what he felt as man of God touched him. Something moving through my bone. You are free. Now man of God Ani declared his fayyeera. freedom. Ani fayyeera. And he is Ani confessing, fayyeera. I am healed. Ani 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 I faniikameera. am Harka healed. keessa walitti buusaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Ani kameera. Ani kameera. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. Maal taate? Dugda koo kana na qabee gadi mana cabse bakka. Maaltu? Iddoo tokkotti neerviidha naan jedhan iddoo tokkotti immoo MRI ka'ii deemiiti jedhanii ani immoo addanuma dhiyoo jira nan fayyadaman dhufe. Yoom akkas ta'uun? Torban sadii amma. Nammee? Keep watching to this ministry. A man suffering of an issue confirmed medically a Amma nerve. rakkinni dugdaa. And he is suffering of a disc right now. Keep watching as man of God is ministering him through this divine anointed touch. Keep watching. This is a divine maintenance of the Holy Spirit. Na ilaali jaarsa. Qaxxa didabadhu. Qaxxa. Keep watching. Bakkeetti baasi. Tokko. Sadhumaa. You are free. And man of God declared his freedom. Qaxxa dhadhabadhaa. Yaa. Keep watching. Deemaa Fayyeera. qaxxa. Put it down. Be free. Qaxxa dhadhabadhaa. Dhiiga olichaan. Tokko lama gara kottas.
Amma dhaqaa nagaan. Seessaa dhufte. Beddellee maaltu si cabse? Bajaajii. Yoom? Torbee qidaame darbe. Asitti? Okay. Keep watching. This is another sister from Beddeley, suffering of an issue with bone break by a Bajaj accident. Now, man of God is ministering here. Keep watching and receive your own miracle right here. Kaas irra barrabaa kaas. Keep watching. La. Kasar ka keol, kasol, all. Baga kas ko no. La kas da chas. Okay. She's able to control her hand. Amen. But she came here before with the hand pain because of that accident. Now she's celebrating. I am healed. Koi. He is yet celebrating. Ani bilisa bayera. Ani fayera. Amni kolera. Mal taate am? Abidda si gube? Abidda Kasar ka kes. keol. Lama sam. Kotu najin ani bilisa bayera. Ani bilisa bayera. Ulfaadhu Yesuus. Ani fayyera. Akkasumatti deemaa deeme. Ani fayyera ni bilisa bayera. Ani bilisa bayera. Duutiif jireenyi jedha macaafni aaboo arrabaa jala jiraidha. Ani fayyera gaafattanii fayyinni keessan chaappaa mata'ee hafa. So when you confess your healing shall be confirmed. Jaarsaa eessaa dhuftan? Lubbaa boor iddoo kam? Gara bureeti. Buree maal taatan? Miila koo kana walitti mudhiima koo kana gadiitu dadhabe kun hin danda'een deemu asirra na nyaata irra deema. Mana yaalaan nanne? Mana yaalaal tokko dhaqee ilaallamnaan harki koo kun badaan cabeera akka narviitii waan naan jedhu naan kaase. Come on. Keep watching again to this ministry. A man suffering of a nerve issue. Now, man of God is ministering him. Jaarsa buree. He was from Ilo Papua. Keep watching. He is exercising what you have. Anfayyera. Jesus na fayyera. Anfayyera. Hallelujah. Galanni waaqayyo anfayyera. Bilisa bayera. Gooftaan bilisa na baaseera. He is confessing, I am healed. Fayyera. Figa me jaarsa? Me figa me? Yeah. Figa me? Yeah, he is able to celebrate his healing by such a run. Now he is confirming his healing. Jaarsa? Waa hunjiram? Omtunju. Dhuga. Akkam taatan gaafa isinitti bu'ame amma? Iddoo jiru xinnoo ishee. Iddoon jiru wallaa. Si macheesse? Akkas. Akkam? He was expressing, I feel something shocking. Thank you. And I couldn't recognize where I was. Maal taate haa? Kalee xaxarii keessa jira. Immoo dugda gadi hin jedhu ol hin jedhu. Maan ragaan kun eessaa si kenname? Hospitaala Gindabarat inni sun Phaawulos inni sun ammoo. Gindabarat diiskii duddaadha? Gindabarat. Gindabarat. Watching again. You are free. This man suffering of a disc issue. Man of God ministered him through this divinely anointed touch. Keep watching him. The man was suffering with you are free. Cut. A backbone issue. Now he's confirming.
his restoration after exercising what he have never did since he felt that pain. Injiru galata fadabi wakayon. Ani fayyera, ani bilisa bayera, ani kamera, ani kamera, ani fayyera, maka Jesus fayyera, wakayon na ikera. Kara baba shira baba bas. Tika maki. Altu suge sade medi. Nagubar. Sikuba. Sikuba. You are free. Amen. Keep watching to this man, sensing something like a burning fire to his body. Right. Remove. Bolette maltat. Nagan sifato. Amen. Maltat. Nan kufe. Yom. Duraan kufee ka'ee dhidhiibamee xinnoo naa fayyee ammas gaafan deebi'ee ispoortii hojjedhu deebi'een kufe. Eessa dhuftee? Waayyuu tuqaa. Ispoortanyadhaati? Akkasii? Kaasol. Maal taate amma? Nagube. Nagube? Maal lama danfasite naqe immoo? Amma waa jiraa? Waa hin jiru lakki. Ka barbaadde? Okay. Now this is instantaneous restoration. Ani fayyera. Now the man Ani fayyera. is confessing, Ani bilisa. I am free. Ani bilisa. I am free. Ani fayyera. I am healed. Nagalateeffadhaa Waaqayyo. Join me as I Ani celebrate fayyera. my healing. Ani bilisa. Join him as you celebrate his deliverance again. Keep watching to this sister again. Come on. Adanisha. Arabas. With a phone. Hey! Ras! Hey, Rabas! Handala dia. Rabas! Ras! This! Ego lichati. This! Kai sportanya. Kai. Nalal, Okay. Hey. I'm fayyera. she's I'm bilisabera. confessing. I'm fayyera. I am healed. I'm Nicolera. No more. Waaqayyo na fayyisera. No more broken. Selamili kendachau. Ndachau dudubat. Dudubat. Amma. Ammo ndacha. Ka barbaad. She was suffering to fall Ingalateeffannaafi. Fiqrin dandam. She was suffering to fall into back, but now she is celebrating, even running like this. Keep watching. She is yet exercising. I'm fayyera. In the I'm confession, bilisabera. I am healed. Waaqayyo na fayyisera. God has healed me. Keep watching. Yet she is. Kam maltat. Nan cabe. Yom chabd. Torban sadii. Maal kee teessatti si cabe. Laguna iddoo kana. Hey. Cinaacha tokko na ciisa arga sana. Lafeen inni ol bahe kun isadha. Raajii gaatetta. Referaaran ture kaleessa. Referaara kaleessa. Ji'atti deebi'i naan jedhan ammas. Ji'atti deebi'i. Isa ji'a si hin qabne humna maqaa Yesuusiin ammaa kaaftee. Ameen. Kaleessa baate hospitaala. Isa ji'atti siif. Ameen. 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 Keep watching. This is Galata fiduu kan danda'u. Amen. another miracle happened to this young man. Suffered this burn. Ambayera. Ani kamera ki koi kamera. Waaqa sakkatti nama hiikaa jiru kanaaf Waaqayyoon galateeffadhaafi. Now he is celebrating. He was celebrating, I am healed. Ani fayyera. Ani kamera. Rakkinni kee maal ture? Dugda kona dhukkuba. Diskiidha. Diiskiidha naani jenne waggaa torba eegana dhukkubu jemma. Waggaa torba. Amma gad jedhe ol jedhe filaale. Keep watching. Gadi jedhe hin jedhe cinaacha hin jenne. This man was suffering to do like this since the last 7 years. Injiru. Bara. Amin. Rakkinni kee maal ture mam? Diskii fi dhibee onneeti. Diskii? Dhibee onnee, appetaayitas fi. Appetaayitas bi maakiroodhaan sitti nammani. Bayi keessa bayi maqaa Yesuus Kiristoosiin. Bayi hafuura du'aa. Kaasi. The man of God is ready. The spirit of death out of here.
Keep watching. Ma kafte bilisa baate. Amen. You are set free henceforth. Nagaan siifato. Maal taate? Diiskii Eessaa dhufte? maqi Maqi hojiin kee maali? hojiin koo baankiidha. Baankermaan. Attamsi godha. Diiskiin dugda na qabee miila bitaa kanallee na qabe. Bilisa bayyammaa kaasi. Maal taate? Dudana dhukkubaayyu Diskiidha? kintaarotis narraa kintaaros qaba ture. Kintaarosi diiskii kan biraawo. Jiru duddaa. Kai dhaabadhu kai. Keep watching. Yet, Garjechuuf ol jechuu nan dandeessu. man of God Come on, is come on. ministering people with different issue. This is a man suffering of hemorrhoid and disc slippery. Keep watching. Yet, this man of God is ministering this man again. Injiru. The man of God declared Gooftaan galata jabaa fidaa inillee gargar hin jennu. and this is the man Ani bilis. Ani bilis. Ani bilis. Itti dabalaa ulfina gooftaadhaaf. I am set free. Ani bilisa, ani bilisa. This is also the second man. Bilisa. Kana gochuu hin dandeessu duraan. Sirriitti nan danda'a. Gooftaan ulfina jabaa fidaa. Ulfina jabaa fidaa. Keep watching. Amen. Bilisa, ani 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 bilisa. I am free. Maaliif lafaa ka'uu dadhabde? Maatsani ganna bayeera. Dugdis nakku. Maatsaniin kee bakkee jira ba'ee? Gadi bayeera amma garuu deebi'eera addanas ga'ee deebi'e ol. Iddanas ga'ee deebi'e. Sira dhiyootti dhufte gadi ba'ee jira? Asuma ga'ee ol deebi'ee? Amma miif gadi ba'ee ture? Waggaa 15. Waggaa 15? Dhageessu waggaa 15 maatsaniin bakkee jira garuu as geessee ol deebi'e. This is a miracle happened to Waggaa our 15. sister. Waggaa 15. Kan biraa maaltu si dhukkuba? Isumarraan kan ka'e bakka kanuma kanan dadhabee. Sagaraa muddee torbanarraan teenye sagaraa kan fakkaatu ammarraatti iyyuu hin teenye. Torbanarraa kaasee. Mighty name of Jesus Christ. You demon. Out! This sister is suffering. Out! Out! Ulfaadhu gooftaa Yesuus. I exalt your Si name, Lord kan Jesus. salphina namarraa kaasu. Maqaa keetiif galannata. Kaas. Blessed be your name, Lord Lalaan. Jesus. Ofirra taa'i ka'e filaalam. Ka'i. She was suffering of an issue with her womb, Kot. displaced, Koi dhaabi. and even Amma ofirra taa'i. she have never used Taa'i. defecation since Taa'i. the last 5 Okay. days. Na laal. The man of God is Isaaf deemuu ministering dadhabde ture. there. Deemuun dadhabu garuu akkan deemne na tolcha ganna bahee akkan deemne na godha. Gadi ba'ee. Amma deema filaali. Amen. Keep watching. Amen. She was confirming that Deemi sirreessi. Deemi. I could never walk Deemi straight sirreessi. before. Now this is her first time to walk straight. Been shintibeetii dhaqi shintibeetiin torban tokko sammaan ba'a dhaqe dhiin. It's free. It's free. Gooftaa isa salphina namarraa kaasuuf. Be free. Be healed. In Jesus' name. Now this is Danda'ee gajjachuu hin danda'u amma gajjadee dur caamaa koo gajjadee Amma ni gaddu. rakkina maaliitiif ol jettee gadi hin jettu? Sammuu koo nama na rukutee ture, opereeshinii na ta'ee ture. Sababa kanaaf gajjadee waliin jedhu bakka paralaayizii makuu waan tokkoon hojjetu. Ammamiif? Ji'a 5 fixeera amma. Amma push-up jedhu. keep watching. This was a man suffering of even to Ulfinaa kunillee gargar hin jenne gooftaadhaaf dabalaa. because he was beaten by his friend and made a surgery of his Injiru amma kana gochuu hin danda'u duraan. Waaqayyo na hiikeera. now confessing his Ani friend. bilisa Waaqayyo na hiikeera. Ani bilisa Waaqayyo na Ulfina dabalaa gooftaadhaaf. I am free. God has released me. Miilaan na dhukkuba. Eessaa dhufte? Shaakkisoo godina Guji. Shaakkisoo. Maal ta'e miilli kee? In kufe. Ishee wajjin dhufteeti? Afaan Oromoo beektu. Oromiyaa ሰሚም Alsama. ከየት ነው መጣሽው? Kashaakisoo. ከእሷ ጋር ነው መጣሽ? ምንድን ነው የሆነችው? Ana dhaqaa ishii wajjin dhufi. ኦኬ Ishinoo fulbaana gaafa guyyaa tokkoo kuftee operaasiyoonii godhanii turanii walaayittaatti ማልሽ harka ishii
Okay. Achi yaalamtee deebi'anii immoo yeroo qaxaroof deddeebitu. Maal ta'e harkishee? In kuftee in cabee. Yeroo deddeebi'aa turte amma immoo dhumarra. Ati immoo maal taate? Anoo in cabe jechuun miila koo. Ati hin cabde? Kai meeshaan laala. Keep watching to this woman from Shakiso suffering of an issue with her leg bone break. Keep watching. Man of God is ministering her through this divine anointed touch. This was her caregiver suffering of an issue with hand bone break issue again. ምንድነው አጥንትሽ ውስጥ ያለ? ብረት. And metal is inserted in her hand. Torban tokko maal gochuu hin dandeessu amma shinti beetii dhattee maal goote tooraan dubbadhume. Itti torban har'aati otoo mana koo hin bahin dura otoo mana kiyyaatiin bahin dura torbee har'aa galgalan taa'e sagaraa jechuudha torban har'aa galgala kanan mana kootii bahe torbee boruuti iddisi amma har'aan teenye ture ammallee akkuma gaarii bu'e bakka kana har'aa malee baay'ee hin beeku bakka nyaata numa nyaa'a cirrillee dabarsu laaqanallee raatiillee dabarsu. Sagara kan jedhan tokko illee hin jiru ture. Garuu har'anaa bahe Waaqayyoo haa galatu Waaqanaa galateeffadha. Haleluuyaa. Kan gammaduuf. Amma gara taa'ee sagaraallee. Obboleettiin kun ergaa torban har'aatti shinti beetii baatee hin beektu amma garuu teessee baatee dhufte gooftaaf galata kan fedhu. Haleluuyaa. Amma duraan kun kolleen socho'u ture gar tokkoon kun jechuudha. Maasiin kan gargar ganna ba'ullee gar tokkoo kanaani. Kana karaa mirgaa kanaani kan ganna ba'u. Amma honnaan akka zeullee akka jechuu hin danda'u taa'uu hin danda'u ture. Amma kan barbaadeen socho'aa waaqa. Gooftaadhaaf ulfina jabaa fi harka keessa walitti buusaati. This was the testimony of our sister that's suffering of defecation since the last 1 week. She have never used a defecation, but after man of God prayed for her instantaneously, she has received this power of healing and went to the toilet and used that defecation and gave us her testimony right now that she used this one. Blessed be the name of the Lord that is doing miracle and wonders right here through his prophet and confirming his presence with his prophet